Bari ija ija liblimna godhee beektanii. Silaa salaama irra Lakki ma deebi'ee assalaamu alaikum. maafraati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu isiniin jedha irra deebi'eetiin. Dabalataan osoo koofiyyaa akka Abu Xalhaa san qabaadhe illee silaa gaarii isinii galtee ta majlisaa sanii. Akka Kaadhimamaa hundattuu baga maal jettan? Majlisa federaalaatti kottaa kaadhimamaa ta'aa turan jedhe. Ee akka saniif saniif jedhaaniyyuu kofiyaa dheertuu sana osoo qabaadhe silaa gaariidha beektanii amma haa ta'uti gabaabduma tanaan haasawa inshaallah. Alhamdulillah rabbil aalamiin dura kafaarfamu mootii samiif dachiiti. Isaa samiillee dachiillee uume ka waa hunda qabu. Ka wanni tokkollee isan dhibne ka kennee kennaan isaa jalaan dhumanne ka dhoowwatee jennaan eenyullee isa gaafachuu hin dandeenye. Alladhi laa maani'a laa maani'a lima a'xaa walaa mu'xiya lima mana'a. Kan ammas ammoo gabroota isaadhaa tawfiiqa isaatiin jajjabeessu. Ka abbaa fedhe abbaa fedhe quwwaa isaatiin utubee dhaabu, nama tattaafate dhaabu, nama immoo dadhabaadhaaf illee irkoo ta'u. Faaruun ka isaati, ka Rabbii keenyaati. Subhaanahu wa ta'aalaa. Ee wallaahi Rabbii keenya faarfachuu malee waan biraadhaan jennu isin galtee فإنما حصل اليوم ليس بحولنا ولا بقوتنا dandeettii keenyaanii miti mala keenya mala nuti dhoofneen osoo hin taane mala tokkicha isa samiif dachii uume saniin alhamdulillahi rabbil aalamiin sadarkaa kana geenye hin geenye wagguu jennu haadhihi nuqxatu inxilaaq faqat bakka irraa jalqabaati malee geenye dhaabannee kalaas congratulation jennee biraa gallaa miti achii miti laa nama dalagu nu taasisee jalqabbii nu kenne jechuma malee jalqabbii kan nuu kenne ka jalqabbiidhaaf nu waffaqe alhamdulillaahi rabbil aalamiin faaruun ka rabbii keenyaati jechuudha rabbii kiyyaan rabbii kiyya faarsuudhaan jalqaba isa lammataati ammoo nabiyyii keenya alayhi salaatu wassalaam alhabiib almustafaa jaalatamaa qalbiidha filamaa anbiyoota maraa kan karaa qajeelaa nutti garsiisanii osoo isaan hin jiraanne osoo isaan nun barsiifne silaa qajeellumma kana kan hin argachuu hin dandeenye Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa alladhi arsalahu rahmatan lil'aalamiin aalama guutuudhaaf rahmata godhee isaan erge karaa qajeelaa qaxxitaa ka waa hundaaf deebii qabu ka waan addunyaan kun itti dhamaatu guutuu qajeelchee nama barsiisu karaa san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaanii kenne sallallahu alayhi rabbi wasallam Rabbiin kiyya isaan irratti salawaata haa buusu rahmata illee isaaniif haa godhu akkas isinin jedha itti aansuudhaan ammoo haqiiqatan awadda an ashkur al-ustaaz Farhaan sadarkaa tokkoffaa irratti garee shahadaa akka walii galaatitti illee ittuma deebi'a ustaaz Farhaan galateeffachuu ni barbaada aarsaa nuti hundi keenya hin kafalin namuuhuu waan kana keessatti aarsaa kafaleetiin jira. Ustaaz Farhaan ammoo dachaadhaan godhee yeroo ofiidhaa aarsaa godhee duniyaa ofiidhaa aarsaa godhee hatta ilmaan isaadha waan kana haqqaquudhaaf jecha ilmaan isaadha aarsaa godhee isin hin beektan malee haqiiqatan wallaahi osoo daa'imni isaadhaa mana yaalaadhaa jirtu osoo daa'imti isaadhaa gulukoosii itti godhanii akkasitti dhibamaa jirtu isinii galaa miti isaa osoo daa'imti isaadhaa gulukoosii itti godhanii dhibamaatiin jirtu aarsaa kana hunda godheeti biyya deemee waan kana haqqaquudhaaf galata guddaa nurraa qaba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin haa galateeffatu. Galatni keenyarra galata Rabbiin nama galateeffatutu irra caala. Jannatal firdoosin Rabbi isin haa waffaqu jennaan. Gama keenyaan ammoo fa'innamaa qumta bihi min alwaajib. Wanni isin dalaydan sun waajibuma jenneetiin amanna. Haa ta'u garuu ammoo waajibni illee yushkara alee. Waan irratti galateeffamuu qabu. Ustaadii Farhaniin galateeffachuun barbaada. Sadarkaa tokkoffaa irratti. Lammaffaa irratti ammoo warra garee shahadaa kana gadi dhaabuudhaaf jecha da'awaa kana gadi dhaabuudhaaf jama'aadhaan deemuu qabna faca'uu hin qabnu gadi dhaabbachuu qabna jettanii warra amantanii halkanii guyyaa yeroo keessan kennitanii da'awaa kanarratti waggaa lamaaf sadiif afuriif asirratti bobbaatan ka akka Abu Muwaaz faa ka akka Ustaaz Arab faa ka akka akkasumallee Abdii Muusaa Mundirul Umma Ibsaa Muhammad Iisaa Musxafaa Miliyoon kaameraamaanii keenya Abdul Fattaah Ali Muhammad Ustaaz Aaqil amma asiin jiru malee nama jabaa ture biyya galeeti nu jalaa bade malee akkasumallee ammoo Ijoollee akka Sumayyaa faa, ijoollee akka dabalataan Kennaa faa, ijoollee akka Wabii faa, Misgaanee faa, Hikmaa jechuudha. Dabalataan ijoollee shamara kan nu qarqaarte akka Suusuu faa, ka akka eenyu maqaan isii mucayyoo nu jalaa badde kaluu kan nu jalaa badde sanii mucayyoo san silaa badhaasa iyyuu kennuufi qabanii eenyu maqaan isii ta maqaa garee shaadaa suni. Ahlaam. Eeywa, Ahlaamii faa. Ee Ustaaz Arab jedheetiin jira, Abu Ayman. Hunda isaaniitu Rabbiin isin haa galateeffatu. Warroonni kun guutuu keessanuu mataa keenya isinii kan dagadhelleen jechuudha. Ka akka Khaalid Abdoo faa warra jala jiru subhaanallah. Ka akka Khaalid Abdoo faa dabalataani ka akka Yoonii faa ka akka Abbaa Caalii faa kanneen yaa jamaa yoo dagadhellee narra hin laalina. Ani wanni lakkaa jiruu fi tokko tokkoon beeksisuu qofaa miti. Ka akka Ustaaz Hamdii faa isin jala kana itti guutaa waan an dadhabillee jechuudha. Hunda keessa hunda isaaniitu ni beektani. An sammuun kiyya sammuu wannaa ta'e waan ta'eef amma yaadachuutti hin jiru hunda isaanii. Hin dubbisa hunda isaanii Xalhaa Jamaal faa Alii Muhammad faa jennee jirra. Hunda isaaniitu jechuudha. Hunda isaaniitu walumatti qaba jechuudha. Warra da'waa irratti bobbaatan ka suuraa qabdan, ka suuraa hin qabne, ka wanna foon qabdan, ka foon hin qabne, ka hafuuraallee hunda keessanuu Rabbi isin haa galateeffatu. Barakadhaa ulfaadhaa. Jazaa keessa Rabbi jannata isinii haa godhu. Geessitan jechuudha miti jalqabdan jechuudha malee wanni amma irra jirtan kun jechuudha. Geessitan jechuudha miti jalqabdan jechuudha malee. Ba'aan hujiin amma erga beekame kun ulamaa nu laalaa jenne beektotaan nu laalaa jenne hojjechuuf ka'u jirraati nu laalaa jenne hundeeffama jenneetiin kaane malee gaggeeffama hin jenne hundeeffama malee gaggeeffamaa miti. Ganaa hujiin guddaan nurra barbaada reefuu jalqabdan bakka jalqabdan san irraa itti fufaa. Irraan dhaabatinaa isiniin jedha. Daqiiqa. Irraan dhaabatinaa isiniin jedha. Gara biraatiin ammoo suutumaa itti dhufa warri koomentiileen ariifatina tamaam. Sadaka gara biraatiin ammoo sadaffaa irratti ammoo namni an galateeffadhu waan kana irratti ijoollee warra koomentiiti. Warra koomentii keessaa warra nama eebbisu galateeffadha. Itti aansee warra nama arrabsu illee hin galateeffadha. Hundi keessanuu warri jala teessanii taap taap gootan. Garee shaadaan tuqinaa jettan. Achumaanuu ammoo warra koomentii keessatti dabalee Kamaal Kingi Kamaaliin illee galateeffadha. Kamaal Abdallah isatu maqaa kana baasee ofumaa isaatii deebisee arrabsa. Gaariidha sunillee hin beektanii jaalalumaaf akkas godha malee jaalalumaaf malee balleessuudhaaf miti. Hunda keessanuu jechuudha. Keessattuu warri jala kana teessanii halkanii guyyaa mana kana taap taap gochuudhaan bira dhaabbattanii yaada kennachuudhaan waan akkanaa godhaa waan akkas godhaa jechuudhaan bira dhaabbattan hunda keessan rabbi isin haa galateeffatu isiniin jedha. Da kanneen keessaa immoo keessattuu keessattuu warra kanneen keessaa warra duniyaadhaan nu bira dhaabbattan warra miliyoonaan 500,000 wallahi ka 500,000 kennee jira 300,000 kuma ka miliyoona afaan iyyatee jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaatiin duniyaa keessanillee duniyaa barakaa isin haa godhu. Akkuma mataa keenya ol nu qabdan nuti duniyaa keenya duniyaa san kennitanii nuuf waa gootanii miti. Diinaa Rabbiitiif waan nuti hojjanna jenne kana waliin hojjanna jenne kana isinilleen kaatanii ee dhugaadha dhugoomsuu qabna jettaniiti kaatanii waan kana gootanii duniyaa teessanillee barakaa Rabbi isinii haa godhu. Isinilleen reefuu jalqabdan malee hin xumurre yoo Rabbi jedhe biiznillah tabaaraka wa ta'ala dhaabbata garee shahadaadha. Maqaadhaaf qofa mana achi dhaabatu osoo hin taane dhaabbata fuulduratti miidiyaa mataa isaa guddaa qabu, dhaabbata mul'ata guddaa qabu, dhaabbata insha Allah biiznillah tabaaraka wa ta'ala dhaabbatoota kufan hunda sochoosee Itoophiyaa guutuu sochoosu Rabbiin akka nuuf godhu ni hawwina. Afrikaadhaaf iyyuu kan gahu akka Rabbiin nuuf godhu ni hawwina biiznillah tabaaraka wa ta'ala. Isinilleen ammoo deeggarsa keessaniin waan qabdanirraa haga danda'ameen waggatti ji'atti waa kennuu irraa of duuba hin deebina. Wallaahi haqiiqa isinit dubbadhu Rabbii kiyyaan kakadhe. Haga an beekutti namoonni wajjin hojjennu kun tokkoon isaadha akka qarshii takka waan isin kennitan irra qarshii takkatti haajomu keessa hin jiru. Haga an beekutti haga an beekutti tamaam wanni isin akka tasaadha yoo akka tasaadha garee shahadaa keessa yoo qabeenya namaadha qabeenya wannaadha jedhamu la wallahi wanni akkasiidha hin jirtu. Osoo qarshii kenname asin dura kenname amma kana farhaaniin lakkaa'ite as fidi waan kennameef waan baasii godhame osoo jedhe qaxqax qoodee si goon isinii galchina birrii miti saantima wajjin beekna tamaam saantima wajjin herreegne lafa keenya malee nuti lafumaa kana akkanaan wallaahi rabbii kee akka kadhe akkasi farhaaniin beeka ana bira galmeessuuf biraa qaba waan asin duraadha kan engada dalagamule akkasuma. Isinii galaa miti isaa. Saantima wajjin isinitti himuu dandeenya. Wanta akka gara sanii waan tokko hin shakkinaa isinummaa nama fuuldura deema tarkaanfadhaa jechuu isiniin barbaada. Kan gara biraatiin karaa kana jedhee warra waan kennu dhabdanii hundi keessan garuu ammoo kennaa yaadaan nu bira dhaabbattan jabaadhaa nuun jettan abshir jettan bakka gara gammachuu kana qoodamtan isin hundi keessan garee shahaadaati. Isin mataa keenya irra jirtu jala keenyaa miti. Nuti isinirraa bakka buunee haa dubbannu nuti afaan keessani isin galtee afaan keessani isin ammoo gubbaa kana. Akkanuma akkana miti ibboo akkana kalaas. Isinii galaami isaa wannan jedhe kun. Asi afaantu jala moo matatu gubbaadha. Kamtu gubbaa jira? Mataatu gubbaa jira asi. Ee akkasii bara. Gariin keessan ija keenya warri kaameeraa nu waraabdan. Warri funyaanii warri funyaanii nu urgeeffattanillee keenyu. Nuti ammoo afaan keessan isinii dubbanna isin mataa keenya jirtan. Hundi keessan garee shahaadaati. Gareen shahaadaa nama tokko lamaa miti. Yoo awwal hin jiraannillee isinuma hojjeta. Yoo Farhaan hin jiraan isintu hojjeta. Yoo Abu Xalhaan hin jiraan isintu hojjeta. Isinii galtee haga jirru ammoo bi'iznillah tabaaraka wa ta'ala irratti ni hojjenna. Wanni kun amaanaa, amaanaa kana ammoo bi'iznillah tabaaraka wa ta'ala irratti dhaabbannee ni hojjenna bi'iznillah tabaaraka wa ta'ala hojiidhaan garsiifna jechaanii miti jechuudha. Tamaam. Aarsaa haga danda'ame kafallee hojiidhaan garsiifna bi'iznillah tabaaraka wa ta'ala dhaabbannee akka.